Somaaleen goda deebuu qabdi. Jijjigarraa hoo mataa isii jijjigarraa ka'ee bulchiinsi goda deebuu danda'u qaba. Jijjiga lafa Oromooti. Oromoof deebuu qabdi. Lafti Oromoo hambaaf muramee kan namuu hin qabu. Oromoo diina heddummeeffachuu qaba, heddummeeffachuu hin qabu. Garuu haqa isaa dhabuu hin qabu diinaan na heddummaate jedhee. Kanuma Diree Dhawaatti kaardii Oromoodhaan Somaaleef darbaa jaan gartee akka uummanni paartii mormitoota ammoone Oromoodhaan Somaaleef darbaa kun waa hawaasni Dirree Dhawaa kan viidiyoo kan ilaalu hundi ni beeka jechuudha. Oromoon dhaqee kaardii Somaaleef darba maal jennaan Somaaleen moote jechuun Oromoon moote jechuudha. Amaarrummaan nu moohinii jaan dirree bahanii OPDOn jechuudha. Kuni fiilima gubate jechuudha. Hararittis asittis fiilima gubataadha hin dalagu. Dirree Dhawaanis lafa Oromooti, Hararis lafa Oromooti, Jijjigallee lafa Oromooti. Especially amma Jijjigaarra wanni nu mudachaa jiru maali? Uummata keenya achirraa baasaa jiran. Uummata keenya lafarraa buqqaasaa jiran. Gamana deebisaa eessarraa baasan eessa naqan Oromoo? Lafa isaarraa Oromoo buqqaasaa jiran. Jijjiga lafa Oromooti. Somaaleen magaalaa guddiin isaanii guddoon isaanii Gode. Gode hanqa misoomaan jabaattuu infrastructure hanqa guuttattutti yeroodhaaf gartee ergisaan Jijjiga haa qubatanii jaameeti. Murtiin tun Harar irra murtaa'e. Si galtee Dr. Durrii faatu marii idduu deemu idduu taa'u ture Hassanaliitii fi kan Somaalee idduu jechuudha. Wanni godhame sani Harar Garmaa Mir Abdullaahitti reediyoonis dabree ture gaazexaan rabbee ture waan beekamaadha. Seenaan jirtu tana. Saniifuu Oromoon lafa isaarraa buqqa'uu hin qabu. Kanuma wanni biraan jiru. Oromoo lafa isaarraa buqqaasanii baqataa godhuun maaltu hafe? Yeroo hunda dubbachaa turre lafti boordaraatii fi lafti magaalaa hedduu jirtu takkaa miti. Wasana jechuun muramtee gamas dabartii. Waan kana adda baasnee uummatatti himaa ture. Dubbiin daangaa dubbii guddoodha. Dubbiin daangaa dubbii dachiiti. Dubbiin dachii dubbii lafeeti. Dubbiin lafaa dubbii lafeeti. Saniifuu waan kana Oromoon adda hubachuu qaba. Dubbiin daangaa yoo muramtee uummataa kan namti uummanni isa yoo alaabaa fudhate ulii namni irraa deebisu hin jiru. Amma Jabuutii falmuu dandeenya nuti. Dur teenya Jabuutiin lafa Oromooti. Seenaadhaas. Haayila Sillaasee Minilikii barka isaanii kan Faransaay qubsiisuudhaaf sababa baaburaatti jechuun isaaniif kontiraata farrameef. Achumaan gizee Jabuutiin muramtee bilisoomtee alaabaa fudhatte arroo teenya teenya inni falmuu dandeenyu ka. Hin falminus falmuufillee yaadnu already muramtee jirti gaa. Lafti biraattis akkasuma muramtii beekaa. Seenaadha kun. Akkanuma adda citaa deemaa jechuudha. Saniifuu lafti wasanaa border areas ija biraatiin ilaalamuu qabdi. Oromoon lafa isaarraa buqqa'uu hin qabu. Oromoon Oromiyaa guutuu keessaa wal gargaaru arra. Wal cinaa dhaabbatu arra. Gara bal'ummaan Oromoo ka ambaaftoo ture san arra waliif ta'ee mirkanaa'uu qaba. Fakkeenyaan isinii hima. Bara mootummaa cehumsaa san dhaabbachaa jiru naannooleen adda qoodamtee si galtee waa hundinuu adda mummuratanii naannoon Hararii tun akkamitti dhuftee Dirree Dhawaan akkamitti federaala taatee Jijjiga akkamitti Soomaaliyaa harka seente waan jiru namni beekuu danda'u qaba. Kun seenaadha beektaa waan namuu beekuu qabudha akka kiyyatti. Fakkeenyaaf gaafa Hararitti gartee mootummaa naannoo Hararii tana gartee utubuudhaaf wayyaaneen shira jalqabdu achitti lakkoofsi uummataa istaatiksiin Oromoon nama 30,000 ta'uu, Amaarri nama 60,000 ta'uu, Adareen nama 9,000, sabaaf sablammoonni kaan nama 7,000 ta'uu istaatiksii yeroo san himi. Saniifuu Amaarri biyya tana qabachuurra lakkoofsa nama 100,000 ga'u Adaree tanaaf kanninee isaan akka naannoo sanii moohatanii bulchiinsa qabaatan deeggarsa waan nuu qabaniif waan jirurraa wayyaaneen xaxa shira lafa keesse shira san karaa wachiisaa sana liifaadha. Kana godhuudhaaf si galtee hundee ja'anii gartee aanaa hundee ja'amu hundanee aanaa hundanee ja'amu kannan Harariif aanaa kana keessa yoo xiqqaatte araddaa 17 jira nama 100,000 oli jira jechuudha. At least yoo xiqqaatte nama 100,000 ja'amee shalagame gaafa sana. Aanaa hundanee kana araddaa 17 jira nama 100,000 oli jira ja'amee yaadama. 100,000 san yoo kannine isaan 30,000 nama 130,000 ta'anii filmaa ta'anillee ni moohanii waan jedhu lafa kaayameeti jechuudha. Achirraa wanni kun yoo murtaa'e gaafa gartee galma Amiir Abdullaahitti Dr. Durriin faan mari'atan jechuudha. Hassan Aliiti hojii pireezidaantii naannoo Oromiyaa haa duraanii. Hassan Alii kun silaa gabbahee waan tokko tokko dubbate wanni kun yeroo seenaati. Seenaa tana defend godhuu danda'uu qaba turte. Seenaa Oromoo himuu danda'uu qaba ture. Maaliif? Dirree Dhawaan isaan fannifamtee federaala taate. Ka silaa filmaannii godhamee heddumina namaatiin waa hundinuu murtaa'ee Oromiyaa jala haaseentuu yee mircaa boordiin Oromiyaaf murteesse sababa isaatti fannifamuun. Isaa fi Abdulmajid Hussein wal dubbachuudhaan ka Direedhaan federaala akka taatu godhan eega Oromiyaaf murtooyte jechuudha. Sanis seenaadha. Harariis akkasitti ammaan statistics isin hime saniin haala saniinii Harariillee utubanii. Jijjiga immoo zamanuma san jechuu Dr. Dirriin faan idduu ta'anii Hassan Ali pireezidaantii Oromiyaa wajjin galma Amiir Abdullahi Hararitti mari'atanii bara 1980 jechuudha. Wanni murtaa'ee Jijjigaa tana magaalaa guddoo Somaalee haa taatu, yeroodhaaf hanqa godeen elektirikaa, silkii, bishaan, karaa, misooma ni jiraami, infrastructureoota hanqa guuttattutti Jijjiga yeroodhaaf tubsuma magaalaa qubsuma naannoo Somaalee akka taatu yeroodhaaf ja'ameeti naannoo Somaaleetti kannan. Yeroo san gaazexaalee yeroo san irratti bahee jira. Reediyoolee gabaafamee jira. Reediyoo Hararallee ni jira. Reediyoo san keessaa dokumentii namni fuudhuu danda'u jiraate yoo nu baasan sila waan gaariidha. Gaazexaaleen yeroo san maxxanfame namoota dhuunfaa bira ni jira ammallee. Gaazexaaleen yeroo sanitti illee labsamee ture yeroodhaan kan nameef Jijjiga. Mootummaa naannoo Somaaleetiif jechuudha. Lafa Somaaleetiif miti, lafa Oromooti. Yeroodhaaf mootummaan Somaalee keessaa haa qubatuu jedhan. Hanqa godeen infrastructureaan jabaattutti, karaa, silkii, tirikaa kanneen hanqa jabaattutti jechuudha. Ja'ameeti. Saniifuu wanni kun seenaadha. Alla lafa Oromoo keessaa Oromoo baasu jiran. Jijjiga lafa Oromoo taatee Oromoon keessaa haa bahu, keessaa bahi jedhanii Oromoon dhiitamee ari'amuu jira jechuudha lafa Oromoo keessaa. Achi taa'anii nutti burraaqaa jiran. Walaloota akkaa jirataniin gaafa duraa yaadadhu. Habroo Carcar Harar Oborraarraa gaara mul'ataa fi Jijjiga Jaarsoorraa ammaas Dirree Dhawaa Oromiyaa maraa baga nagayaan dhuftanii bakka jirtanirra. Habroof Carcar Harar Oborraarraa gaara mul'ataa fi Jijjiga Jaarsoorraa ammaas Dirree Dhawaa Oromiyaa maraa jaa. Waan san gaa barsiistuu makkiyaa gaafa dura nu goosisu ture. Akka gaafaan ijoolleetiin qabadhe. Jijjiga lafa Oromoo ta'uu waan inni itti qabadhe irraa garuu lafa Oromoo ta'uu beekamaadha. Seena jira. Gaazexaan labsamee, reediyoo dabarfamee baasee seenaadha. Somaaleen goda deebuu qabdi Jijjigarraa, mataa Jijjigarraa ka'ee bulchiinsi goda deebuu danda'u qaba. Jijjiga lafa Oromooti. Oromoof deebuu qabdi. Lafti Oromoo hambaaf muramee kan namuu hin qabu. Oromoo diina heddummeeffachuu qaba, heddummeeffachuu hin qabu. Garuu haqa isaa dhabuu hin qabu diinaan na heddummaate jedhee. Ana kana yaadni kiyya. Oromoon haqa isaa dhabuu hin qabu diinaan na heddummaate jedhee. Booroytu malee hin xayiloytu, baga booroyti. Baga booroyte. Booroowun nuuf gaariidha. Booruu booda immoo abshirni bariitii sani. Dukkantii numa bariitii, abshirni bariitii sani jechuudha. Wanni inni mufadhu ani takka tana. Maaliif akka dhiyeetti nafuu ammaas uummanni Oromoo abadan hiikkachuu hin qabu hidhannoo. Hidhannoo hiikkachuu hin qabu. Qotee bulaan Oromoo hidhannoo hiikkachuu hin qabu. Oromoon gaafa mootummaa Dargiitis ni yaadama. Uummata Amaaraa hidhachiisanii Oromoo hidhannoo dhabuudhaan rakkina gama bahaa kanaan mudataa ture ni beekama jechuudha. Uummanni Amaaraa hanqa Oromoo fixuu maal akka ta'e, especially warri Dirree Dhawaa ni beekan maal akka isaan mudatee jechuudha. Oromoo hidhannoo dhorkanii hamba hidhachiisuu maal akka miidhaa fiti. Hussuu fi tussuu seenaa isaanii ilaaluu ni danda'ama. Tokko hidhatee tokko hidhannee sababa isaanii wal fixan. Qotee bulaan Oromoo hidhannoo hiikkachuu hin qabu. Ergaan tun Lammaa Magarsaa biraas gahuu qabdi. Seenaadha. Qotee bulaan Oromoo qotee bulaa Oromooti. Mirga isaa iftiisuu mirga qaba. Hidhannoo qabu hiikkachuu hin qabu. Hidhachuu qaba uummanni Oromoo. Qotee bulaan keenya hidhannoo hidhachuu qaba. Oromoon mirga isaa akkaataa itti falmatu falmatee ni deeffata, waan hin oolle jechuudha. So nuti ollaafitti diinan goonuu maarree diinan goonuu jennee wanni mirga keenya itti dhabnu hin jiru. Sigaltee booroytu malee hin xayiloytu. Oromiyaan lafa Oromooti. Oromoon Oromiyaa keessa jiru gayaadha Oromiyaa bilisoomsuudhaaf. Sigaltee warroonni ollaa nuutu walitti hafa. Especially uummanni Somaalee aadaa takka, the majority amantii takka waliin qabna. Seenaa bareedduu waliin qabna jechuudha. Lafa qubsumaatillee waliin qabna. Nuutu waliin jiraataa kana beekuu qaban isaanillee, ergaan tun isaan bira gahuu qabdi. Nuutu waliin jiraatu ammoo Somaalee wajjin. Kaleellee waliin jiraachaa turre, walirraa fuudhaa waliif fannaa turre. So borullee nuti waliin jira, wayyaana irra waliin dhoytu ni deemti. Kana irraanfatinaa, seenaa irraanfatinaa, Oromoon tuttuqinaa jennaan Oromoon naman tuqu. Oromoon kasabaa sablammoonni isa keessa taa'ee bobbahee dalagatee galuu. Oromoon duuda bal'aa qabaa ni beeytanii, Oromoo hin tuqinaa. Oromoof tumsa tahaa, guyyaan kun ni dabaraa jennaan isaaniif ergaa dhaamnaaf jechuudha. Waa'ee Dirree Dhawaa, waa'ee Harar, amma Harariis OPDOn inumaa waajjira sii naannoo Hararii keessaa baafachuu qabdii jeejaan Muraad Abdulaadii. Pireezidaantiin naannoo Hararii. Hanqas takka if wallaalaa jiran beektaa. Maarreen gawwaan biyyatti badee mana ganda saama maal jedhama, maas tokko jira bara. Bakka itti badee warra isaa jaani. Saniifuu maaliif lafti Oromoo lafa Oromooti. Arraas, burus, iftaanis. Istaatiksii Amaaraan dha'uudhaaf goonee.